Maadaamiin koo mucaa ishee waliin akka ciisu sirriitti yeroo baay'ee na gaafatti. Seenaa obboleettii keenya takka isinii qooda. Akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira gaata rabbi isinillee bakka jiraattanii viidiyoon kun isinitti tole laayikii gochuu hin dagatinaa. Jalqaba waa isinitti himu takka yoo jiraate yeroo seenaa keessan ergattan maqaa keessan waliin hin ergiinaa. Biyya hojjechaa jirtan illee hin ergiinaa. Maaliif namoonni baay'een kan maqaa keessan waliin ergitanis ni jirtanii. Biyyatti hojjettanis kan ergitan ni jirtan. Maaliif bor jireenya godhachuu jira, heerumuu jira, ilmoo godhachuu jira. Kanaafuu seenaa keessan maqaa akka har'aa hin ta'u dubbiin har'a akka aarii gootanii maqaa keessan faana gaafa baastan ilmi namaa kamiyyuu har'a nama salphisuuf deema malee akka namni badii takkarra deebi'u namni nama bara kana keessa hin jiru. Eenyuttiyyuu gaafa seenaa keessan ergitan maqaa keessanii fi biyya keessan fi biyya hojjechaa jirtan gonkumaa hin ergina. Kun yaamsa kooti. Viidiyoo isinitti tole laayikii gochuu hin dagatinaa. Maadaamiin koo abbaa manaa hin qabdu. Ijoollee dhiiraa lamaa fi mucaa durbaa tokko waliin galti. Haa ta'u malee bakkuman yeroo mana isheetti galu baay'ee akka na jaalattu yeroo natti himtu akka sarraatanyaan hojii hojjettutti hojjedha osoo hin taane akka intala ishee yookaas obboleettii isheetti hojjedha malee hojiin jiraates jiraachuu baates ishuma waliin hojjenna waan ta'eef garuu rakkoo maadaamiin koo qabdu ani ufee naannoo waggaa 3 ergin fixee booda amma waggaa meeqa fixee jechuu waan dandeessaniif yoon waggaa meeqa taa'e isiniin jedhe isinittuu soba ta'uu waan danda'uuf waggaa meeqa mana ishee keessa akkan taa'e isinitti himuu waan hin barbaanneef dhugaa dubbachuuf umrii nama tokko mana ishee keessatti fixee waan hin jiruuf ammas achuma waan hin jiruuf gonkumaa bahuu waan hin dandeenyeef asumaan akka amantaa keessanitti mana kana keessaa akkan bahu akka seenaa kadhattan haamsa kiyya. Haa ta'u malee seenaan koo gara tokkotti laphee isin cabsaatii gara tokkotti immoo baga jechuu waan dandeessaniif maadaamiin koo ergan mana ishee keessa waggaa dheeraa jiraadhee booda ilma ishee waliin akkan ciisu yeroo isheen na gaafattu anis gonkumaa kuni ta'uu hin danda'u jedhee yeroo isheetti himu isheenis yoo ati ilma koo waliin hin ciifne maaliif si kunuunsaa turee maaliif akkana si jaalladhee jettee yeroo natti himtu anis dhugaa dubbachuuf waan kun gonkumaa hin danda'amu gara biyya koo deebisii nagash yeroo isheetiin jedhu isheenis reeffa kee yoo ta'e malee fayyaan kee biyyatti gala jettee osoo waan kana ilma koo wajjin hin godhin gonkumaa hin danda'amu jettee yeroo natti himtu anis baay'ee rifachuun mana sanaa baduuf dhugaa dubbachuuf guyyaa tokkollee miilli koo gadi bahee waan hin beekneef lookshinii namoonni jedhan gonkumaayyuu waan hin beekneef haa ta'u malee manuma sana keessatti waggaa dheeraa waan hin tureef obboleettiin gurbaa sanas yookaas intalli maadaamii koo dhuftee eeyyan obboleessa koo waliin yoo ciifte maal rakkoo qabaa nuti qarshii guddaa siif laannaa yoo mucaa godhattes hin guddifannaa jechuun yeroo natti himtu naannoo torbee tokko yookaas aga torbee 2 caalaa isaan nan gaafanne ufuma koo gurbaa kana ijaan ilaalu innis ijaan na ilaalu osoo jarri walitti nuun kadhatiin maadaamiin koo naannoo torbee 2 na kadhatti malee gara umaarra gahee ofuma koo isa ilaalu innis nyaata adda addaa naaf bitu qarshiis naaf kennu yoo feete kaardii bitadhu yoo feete nyaata bitadhu yoo feete uffata bitadhu jechuun qarshii guddaa yeroo inni kushinaatti dhufee naaf kennu anis irraa fudhadhee baay'ee gammaduun guyyaa tokko maadaamiin koo shaanxaa naqattee biyya biraa intala ishee waliin ijoollee ishee dhiiraan lamatti manatti na dhiifte yeroo isheen deemtu gurbaa maadaamiin koo duraan waliin ciisi jettee na kadhattu innis kanaa booda haadha koo sodaatte natti fakkaataa har'a isheen hin jirtu akkam goonaa jedhee yeroo na gaafatu anis gaaffii tokko yookaas jecha tokkollee osoo ittiin deebisiin ishi jedhee uffatuma koo ofirraa yaasee isa jala ciisuu malee waan tokko waan hin beekneef tarii qorichaan si tuqee jechuu waan dandeessaniif gonkumaa qorichaanis nan tuqne ofiima koo jaalachuu waan hin dhufeef kabaja koos gurbaama sanatti fudhate ani yeroon biyyaa dhufe umriin koo naannoo waggaa 17 kana caalaa waan hin taaneef anis maatiin koo kabajaa waan na guddisaniif dhugumatti kabajaa koo fudhee gara biyya kanaa waan hin dhufeef guyyaa tokko erga guyyaa gaafa
akkasiiti bakka wal beellamuu yookaas bakka achiitti wal argina. Bakka achi yeroon isiniin jedhu mana sana keessaa bahee osoo hin taane kuta achiitti koottu kuta achiin jira asitti koottu asiin jira jechuu malee sodaa waan dhibeef innis umarratti haadha isaatti himee haati isaas adda koona hubattee baay'ee takka gammaddee eeyyan anis akkasuma isin jedhee sa'aatii barbaaddetti waliin ciisuu dandeessaa jettee yeroo na gaafattu anis baay'ee takka gammadee yoo inni guyyaa barbaade halkan barbaade ganama barbaade galgala barbaade deemee jala ciisuu malee waan tokko waan hin dubbanneef dhugaa dubbachuuf qorichis nan tuqne anumatu baay'ee takka isa jaallata waan ta'eef waggaa baay'ee mana sana keessa taa'ee jalalli mucaa sanaa gonkumaa keessa kootti dhufne haa ta'u malee ergi haati sana kadhattee innis anis baay'ee waa wal jaalanneef anis maadaamii koo yoo tarii ulfaa'e maalan godhaa qoricha naaf fidi yeroo hin jedhu isheenis gonkumaa kun ta'uu hin danda'amu mucaa kee nutu guddifataa rakkoo tokko hin qabu jettee yeroo natti himtu anis ishikaa jedhee baay'ee takka gammadee maadaamiin koo dhugaa dubbachuuf warqii irratti warqii wayyaa irratti wayyaa qarshii irratti qarshii yeroo isheen naaf laattu anis baay'ee takka gammadee irraa fudhadhee gurbaa waliin akkuma haadha manaaf abbaa manaatti inumaa yeroo hojii hojjedhu maadaamiin koo dhiisii taa'ee maaf hojjettaa maaliif akkas goota maaliif kana goota jechuu malee ati maaliif kana hojjettu sana hojjettu guyyaa tokko naa jettee waan hin beekneef anis keessuma bahee qarshii inni naaf kennu itti naaf dabalii guyyaatti 3-4 waliin ciisnaa jedhe yeroon gaafu innis eeshikaa jechuun qarshii guddaa naaf kennee anis qarshii koo gara biyyaatti ergachaa damooza koos maadaamiin koo ji'an naa laachaa innis damoozaan ala waan kana naa laata mitiire baay'ee takka gammadee dhugaa dubbachuuf duraanuu haga na ga'uu yookaas yoo na ga'uu badii guddaan qabaa jedhee ofitti aaree naannoo waggaa 2 akkasumatti osoo waliin fayyadamaa jirru guyyaa tokko waan ani hin beekne narratti uumame halkan osoo rafuu ol na guuruu nyaata na jibbisiisuu manuma sana keessatti baay'ee takka of jibbuu yeroo jalqabu maadaamii koo ani akkas ta'ee maalinni jedhe yeroo ishee gaafu isheenis homaa takka rakkoo hin qabu homaan sodaatiin maal taatere qorra si dha'eekaa jettee yeroo isheen natti himtu anis lakkii kuni qorra ta'uu hin danda'u baay'ee takka na ukkubaa jedhe yeroon isheetti isheenis baay'ee natti qoostee naannoo baatii 3 ergi fixee booda mana kiimii na geessitee isaanis ulfa baatii 3 yookaas ji'a 3 akka garaatii qabu yeroo natti himan maadaamiin koos baay'ee takka gammaddee anis kanuma barbaadaa numa ijoollee baay'isaa waan hin qabaanneef galanni kan rabbiiti jechuun isheenis ilmi ishees waan addunyaa irratti godhamee hin beekne sapiraayizii ajaa'ibaa yeroo isaan na godhan anis baay'ee takka gammadee dhugaa dubbachuuf waan akkasii biyya ofii keessatti iyyuu gonkumaa hin argamu waan ta'eef anis waan kana argadheen kanaa booda abbaa manaa koo akka ta'e sirriitti of amansiisee anis waadaanaaf galii dubartii biraa akka hin fuune nikaa godhannaa wal farramsiifannaa jedhee yeroo isa gaafu innis rakkoo hin qabu qoy mucaa deessee wal farramsiifannaa sirriitti gaa'ila ajaa'ibaa godhannee jiraannaa anis nama biraa fuudhuun barbaadu jedhee yeroo natti himu anis baay'ee gammadee maadaamiin koo na koorsisuu hojii gonkumaa hojjechuu dhiisuu inumaa kuta biraa qofaatti naaf laattee kunni suni baay'ee waan namatti toluuf innis kuta koo keessa buluu kan duraan qofaa bullu wal bira bullee haadha manaaf abbaa manaa jedhamna mitiire ganama yeroon ka'u qursii isaanii hojjechuu inuma maadaamiin koo yoo dura koo kaate qursii hojjettee mana walawwaltee bakka hin ciisutti waan naaf fidduuf osuman kanaan jiru gammachuu guddaa osoo nuuf keessaa qabu naannoo baatii 8 yeroon gahu maatiin koo waan kana irraan itti himu nutti as hin deemini rabbiin dhabama si haa godhu ati kanaaf biyyaa baate jechuun yeroo na abaaran anis warra kanatti yeroon himu maal siif godhee maatiin kee kasi jaalatu unudha jedhanii yeroo natti himan anis baay'ee gammadee egaa wanti garaatti hafe guyyaan isaan oolu mitiire naannoo ji'a 9 yeroon gahu da'umsa jala ga'e mitiire maadaamiin koo waan ajaa'ibaa naaf gootee dhugaa dubbachuuf haatiyyuu akkanatti waan naman kunuunsineef waan hundumaa naaf qopheessite anis guyyaan koo gahee mana yaalaa na geessanii osoo mana yaalaa hin gahiin karaatti dahee yeroo maadaamiin koo na deebistu anis gammachuu guddaa yaa rabbii galanni keeti jechuun mucaa durbaa hammadhee rabbiin naaf kennee
naannoo baatii 2 yookaas baatii 3 yeroon gahu maadaamiin koo kootu mana yaalaa si geessaa naan jettee anis dhukkuba wayiin qabu yeroon jedhu mucaatu kittibaata fudhataa jechuun yeroon naannoo ji'a 2 argin fixee madaamiin koo na waliin deemtee erga ol seennee booda isheen mucaan kattabsiisaa ati as taa'e jechuun mana hakiimii sana keessatti inuman taa'a osoo hin eegaa jiru sa'aatiin galgalanatti taanaan maadaamiin koos yeroon itti daawwalu eessa jirtaa yeroo jettee na gaafattu atuu eessa jirtaa mucaa fuutee mana hakiimii seente miti as taa'e naan jettee jechuun yeroo isheetti himu isheenis dantaa keetii irraa booda sen beekuu nun beektu jechuun yeroo nutti himtu anis baay'ee tokko rifachuun mana hakiimii sana keessatti gaggabee iyyee maraadhee poolisoonni dhufanii maal taatii jedhanii yeroo na gaafatan anis homaa tokko hin taane garuu mucaa koo asitti maadaamiin koo akkasitti na jalaa fudhattee baddee yeroon jedhu isaanis lakkoofsa bilbilaa nuuf kenni jechuun kallattiimaan yeroo ishee fi ilma isheetti daawwalan ilmi ishees mana hakiimiitii dhufee armeen koo jalaa badde malee armeen koo ishee hin dhiifne jechuun poolisiitti waanuma sobaa dubbachuun poolisiinis ishi fuudhii galii jedhe yeroo itti himu innis gara manaatti yeroo na fuudhee galu isheenis anumatti arraba koo ati sarratanya akka taate hin wallaaltee ani ilmoo sirraa argachuu yookaas mucaa kee argachuuf malee wanta akkasiin barbaannu osoo lubbuu kee hin baasiin mana kanaa bahii jechuu yeroo natti himtu anis mucaa koo naaf kennaa kaa jedhe yeroon gaafu mucaa maal nu biraa qabdaa dhugaa dubbachuuf lubbuun kee arra galgala hin bultuu jechuun ilmi ishee yeroo baay'ee na waliin ciisaa ture ilmoollee narraa argate arra mana kanaa bahuu qabdaa jedhe yeroo natti dubbatu anis rifaatuu baay'eetiin maal isin godhee jedhee itti bu'us alagaa madhamitiire manuma sanaa darbatanii yeroo na baasan waraqaas naaf hin laanne gurbaan afaan koo xaxee yookaas harka koof miila koo walitti hidhee makiinaa keessatti na darbuun halkan waan ta'eef bakka isaan itti nagatan yeroo wallaalu innis bakka wayitti yeroo nagatee deebi'u anis yeroo lafti bari'u namootatti daawwalee ijoolleen naannoo sana jirtu uftee na fuutee anis mucaa godheera jedhee isaanitti hin dubbanne garuu maal akka taate ati dubartii deesse kaate fakkaattaa maal taateettaa yeroo itti ijoolleen na gaafattu ani dahee ji'a 2 yoo fidne mitiire lakkii dhukkuba akkasiitu mana maadaamii kootti na qabee garuu akkana ta'e malee lakkani maalan dahaa jedhee ijoolleetti himee ijoolleenis galatoomanii naannoo baatii 4 isaan bira taa'ee mana hojii barbaaddadhee ijoolleen mana hojii nagashitee ammas mana maadaamii hojii hojjetachaa jiraatii garuu waraqaa eenyummaa ofirraa waan hin qabaanneef ammas deebisee naannoo baatii 3 yookaas baatii 4 hojjedhu maadaamiin koo ati naaf hin taatu ati baalageedhaa ijoollee koo dhiiraa ilaaltaa narraa bahii yeroo naan jettu anis mana sanaa bahee ammas bakka biraa yeroon gahu isheenis abbaa manaa koo ilaalta jechuun halkan ilma ofii intala ofii waliin na dabaddabdee lubbuu koo na baasanii caccabsanii yeroo na kaa'an an dhugaa dubbachuuf ijoollee ishees abbaa manaa ishees waan hin ilaalleef haa ta'u malee guyyaa tokko mana sana keessatti reebamuu kootti gaddee waan hin beekneef sababiinsaa waan an hojjechaa ture waan rabbiin hin jaalle natti fakkaata yeroo duraaf ishi jedhee jarri gaaffii afaanii na gaafatte malee na reebdee nan dirqamsiisne waan ta'eef garuu cubboon achi hojjedhetu waan kana na godhaayee jedhee callisee osoo hin taa'u namittiin ati mana koof hin taatu jechuun mana haadha ofiitti yeroo nagashitu anis mana sana keessa ammallee waggaa baay'ee achi keessa hojjechaa waan hin jiruuf garuu mucaan koo hamma har'aatti baay'ee takka garaa waan na nyaattuuf ani garuu biyyatti galee abbaa manaa godha yoon jedhes mucaa koo baay'ee takka yaadaa waan hin jiruuf hamma har'aatti illee naannoo maadaamiin koo mucaa fudhatte sana beekuu baadhus garuu biyyuma sana keessa hojjechaa waan hin jiruuf mee isin maadaamiin koo badii qabdimoo mucaa koo dahee narraa fudhachuu isaaniitti mee maalan godhaa maalitti obsinaan jettumoo moo sumatu badii qabaa akkamitti ilma arabaaf deessanaan jettumoo badii koo wallaalee halkaniif guyyaa boohaa maraachaa namoonni waa'ee ilmoo beektan sirriitti ni beektuutii ani garuu halkaniif guyyaa boohaa maraachaa mucaa koo ijaan argee dhabe waan ta'eef naannoo baatii 2 hammadhee boohee maraadhee
garuu amma har'aatti mucaan koo yoonayyuu jabaatteetti waan ta'eef osoon argadhee baay'ee waan hin gammaduuf ammallee namoonni tokko tokko ani cisiisitti hime mana seeraa geessii mucaa kee fudhatta waan naan jedhaniif mee maal gochuu qaba akka isin arrabsitan sirriitti waan hin beekuuf garuu mucaa koo akkamitti obsuu danda'amu maal yoon godhe naaf wayyaa mee yaada keessan naaf qooda galatoomaa jette obboleettiin keenya ifama gidduu gidduutti hojiitti kaka'aa viidiyoo addaa kukkuta. Seenaa obboleettii keenya kana bakka ishee fi biyya isheef maqaa ishee natti himtee ture garuu akkuma dubartiin jedhe biyya keessan maqaa keessanii fi naannoo hojjettan inni miina maaliif namni har'a miidiyaa ofii guddifachuuf intalli abaluu akkas jechuu danda'a ani garuu jechuu hin barbaanne sababiin isaa maqaan ofii gadi ba'urra seenaan ofii yoo gadi ba'e homaa takka rakkoo hin qabu kanaaf maqaa keessan miidiyaa abbaa fi yoo haa ta'u maqaa keessanii fi biyya alattaniif biyya jirtan gonkumaa hin himina yoo rakkoo addaa ta'e malee garuu abaluun akkas na godhe ani garuu biyyi kiyya akkasii ka jettan osoo abbanii baay'ee gaariidha ani ijoollee baay'eetu maqaa isaanii natti erga dhugaa dubbachuu fi maqaa isaaniif biyya isaanii ganda isaanii waliin ani garuu maqaa fi ganda biyya sana baasuu hin barbaadu seenaa keessan akkatti namoota biraatti akka hin arganneen ammallee aamsa kiyya seenaa keessa yoo argattan akkanumatti seenaa keessan qofaa ergadhaa malee biyya asii achi hin jiran jechuu keessan osoo iftanii baay'ee gaariidha. Seenaa obboleettii keenyaa hundi keessan dhaggeeffattanii jirtanii yaada keessan koomentii jalatti sirriitti qooduuf hin dagatina. Ani yeroo baay'ee waan kanarratti xiyyeeffadhe akkanaasaa hundi keessan ni beektanii maaliif yeroo tokko tokko arabni gaafa wal qunnamtiin nutti siqtu maal akka nutti siqxe beekuu baannus dhugumatti arabni sun nu jaalatti nutti fakkaata yeroo baay'ee ijoolleen keenya sarratanyaa taane arabni gaafa waan kana nu gaafatu dhugumayyuu arabni maaf na jaalate natu bareedimu natu akka namoo jechuu dandeenya garuu arabni karaa lama nutti siqa tokkoffaa fedhii ofii baafachuu fi lammaffaa immoo akkuma mana namittiin goote ilmoo kee fudhatte ilmoo kee ergachuuf kanaaf sitti siquu dandeessi maaliif ilmoon kee mana sana keessatti umurii ishee guutuu kaddaamaa yookaas shaqaalaa jiraata hafti sababiinsaa qarshii naa kennaa biyya koo nagaa jechuu hin dandeessu kanaafuu ijoollee akkatti godhattu sirriitti barbaadde arabni maaliif ergatu jechuudha kar tokkoon ka ilmoo isaaniiti kar tokkoon immoo sarratanyaadha jechuudha arabni tokkoffaa karaa kana namatti siqti lammaffaa immoo fedhii namni waan barbaadetti fedhii isaa waan baafatuuf fedhiif namatti siquu hin danda'ani fakkeenyaaf namoonni osoo haadha manaa qabanii araboonni maaf nutti siqu yoo jenne haadha manaa achii qabaa anaaf maaf gaafate waan bareedee fi akkas jechuu dandeenya asirratti obboleettii keenya kanarratti eekamuu ka barbaadu maal yootanii arabni ishee gaafattullee haati ishee gaafattullee isheen eeyyamamtuu ta'uu hin qabdu ani egaa arabittiin naannoo kamii akka taate beekuu baadhus arabni xiqqoo ilma ofiirratti abbaa manaa ofiirratti nama hin dhiiftu akkan beekutti ani akka yaada kiyyaatti mucayyoon kun dhiifa manaaf godhi garuu ofii kee waan eeyyamamtuu taate gurbaan si gaafate isheetti tanatti fakkaata maaliif ani hin beeku garuu biyyoota akkasiis tarii jiraachuu danda'a haati ilmoo koo wajjin ciisi jettee sarratanya gaafattu hin jirti yamman jedhutti seenaan kun na ajaa'ibee ture garuu tarii jiraachuu hin danda'a mucayyoon kakattee natti himtee dhugumadha haadha isaatu akkas naan jedhe jette garuu haati isaa dirqamsiiste jala hin ciibsine gaaffii gaafatamte yeroo gaafatamte sana mana sana baatee baduu qabda ture sababiinsaa har'a fedhii keechitti yoo kanaaf yookaas maallaqaaf yoo ta'e maallaqa dalagattee fidatta dhugaa dubbachuuf waggaa baay'ee kushinaa arabaa kana keessa turre. Namoonni baay'een ammoo fakkeenyaaf namoonni natti siqxanfaa kan na beektan ni jirtanii ka biyya kiyya taatanis ni jirtanii fakkeenyaaf namoonni maannaan jiru isinitti fakkaata ati kushina arabaa keessatti dulloomtee ati waa baay'ee dagattee jirta ati akkasii sana mana ati jala qabdu siin xumuramu jiru ati hojjettu siin xumuramu namoonni baay'ee ana mataa koo maqaa akkasiin irratti baasu sababiinsa gaafa kushina arabaa keessa gadi dhaabbattee hojjette waa ati hojjettu hundi achi siin siqu maalii fi qarshii xiqqoo argatta garii immoo ijoolleen keenya baay'een waan kun dhugumatti bakka guddaa nagaa jettanii waan kanatti yoo seettan tokkoffaa ilmoo keessattuu dararamaa hafaa lammaffaa immoo ofii keessaniyyuu ji'a 9 garaatti baatta gaafa deessullee ciniinsuu ilaali umarratti immoo arabni sirraa fudhatte kun faayidaa hin qabu biyyuma keessanitti galtanii hiyyeessa haa ta'u waan barbaade haa ta'u biyyuma ofiitti heerumuu irra gaariidha arabni gonkuma akkasiin hin fuune kana jala murtanii beekuu qabdanii mucayyoon tokko gadda gartanitti qalabatii gochaaf jira arabni waan sanaafaa waanuma guddaa wayii isinitti fakkaate dhuguma arabni fuudhee isinitti fakkaachuu danda'a booddee irratti gaafa namni sarratanyaa fuudhee shaqaalaa fuudhee gaafa namni jedhee haamilee isaa tuqu hiikuunsa waa hin oolle jechuudha kanaafuu qarshiif jettanii arabatti siqtanii waan kana gochuun osoo iftanii baay'ee gaariidha. Obboleettii keenya rabbi jajjabina siif haa kennu mucaa kee argatta jedhee hin yaadonni karaa dhuunfaa kiyyaa maaliif arabni akka fudhatteetti waan ta'eef waraqaa isa kamiin gaafatta zim jedhee hojii kee hojjetadhu amma gaafa biyya galtutti rabbi si haa jabeessu jechuu barbaada baay'ee ulfaata.